Kana duuba gaa meesa gaa ilmaan naftanyaa kun walqixxummaa umma ilma namaatti ni amanani. Aboo an waa ani gara kiyyaan hin amanu jarri kun. Jarri kun akkaataan itti guddifa nama guddisa. Guddisaan isaanii hanqarroo. Hanqarroo if tuulummaa fi nu malee namni hin jiru, namni hunduu waan beeku yaada jiruudhaani biyya kana ammaa biyya Oromoo fa'a akka dhaalaatti lakkaawatan. Nu abbootiin nu dhiise nu dhaame abbootiin marre irra lolle waan kana oofan jechuudha. Waan kana ta'eef jarri kun abadan walqixxummatti hin amanan. Dimokiraasii waan jedhan kana namaan soban, haada namaan hidhani malee abadan itti amanan jechuudha. Amman agarre dheengatte. Guyyaa wayyaaneen biyya seente maal jedhan? Aboo dimokiraasiin dhufteeti jedhan, namni gaara jiru hundi nutti gale jechuudha. Qawwee dhiisee galee akkasi sobanii osoo baatii jaangayini huccuu sii tana gartee dhugaa san baafte jettee uffatte jechuudha. Hin hambifne nama. Nama meeqaatam qabeenya namaan hambifne, naman hambifne. Akkasi gaa namni kun ammaa namni waa xiqqoon namni guduun gizee hunda girgireessuudhaan jiraata. Nama ajjeesuun akka malatti ajjeesuudhaan jiraata. Umrii isaa dheereffata malee ni beeka, akka booda gadhiisee deemu biyya sana ni beeka jechuudha. Yoo warri silaa qaabsoon itti haqaa habilisummaa barbaaduu qabu callise ni qooqati inni jechuudha. Ni farancala, wasanaa bahe qooqee wasanaa bahe. Yoo abbaan haqaa yoo callise inni ni qooqa jechuudha. Yoo abbaan lafaa haqaa lafaa ka'e inni duuba qooqa san dhiiseeti baqata jechuudha. Duuba sanuuti immoo mee qawwee miti, callii yoo jennee ni yaafna jechuudha bineensa kana. Callii yoo jennee ni yaafna orma kana. Yoo callifnee namni tokkollee akka waan gurgurre torbaan tokko nuu gahe jechuudha. Hin gurgurin, irraan bitin, torbaan tokko gayaaf uummata kana biyya keenya keessa mee qawwee waa dhiifnu, qawween silaa haqaa waan haqaati, qawween malee uummanni kun lafa ta'e gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha, atummatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani, dimokiraasii baantan tanatti ni amani, hin amanan. Inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaati, waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechuudha, isaaniif nahasa, waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiitiif, biyya dimokiraatiin jedhu, biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa agatee waan san kaasee jedhu wanni san daandurreessantu keessa jira. Daandurree jarmii yertee hankarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu, gatii feete haa fudhattu. Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaa irratti. Somba dhaban, onnee dhaban, sombaan nama sossohaa jedhan. Numaanii iftiisan, numaanii amma boruu amma kabiraa dura amma har'allee boruu duru qophaa'e jechuu kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu dhageessan. Kabiraa laf dura lafa kaayyate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba bakka sanarraa.